argaa loqoda hargeedhaan feetanii barisin tokko. Ifatti walitti baafannee yoo toksi walitti banne malee argaa loqoda hargeedha. Yoo waloloo dorgomne maal akkasii miti inni kun namaan jettan. Yoo diraamaa irratti dorgomne saataabaa irraa kaase televezyiina Oromiyaa irraan kaase loqoda hargeedha harkaa isaanii hin feetan. Dhuga walitti himna memci yoo tana waan isaan ja'aniin haa dhaggeeffannu. Hojjadhee sirba kana laalanii taa'anii hin ta'u naan janii taa'eeti waggaa ja'a erga taa'ee boodan viidicha san deebi'eer isqaasii hojjadha. Garuu laalee arra ummata bira laale waan. Meelaali sagaleesii tun aadaa hellee harargeedhaati. Helleen qabdan kaa'isin. Eessa beektu hoggaa isin niin dorgoma kanaan sirba kanaan baasiyettan maaloo kun beekamu ragada ulutaalcha keessa malee ceecee balloo haati farshoo duute ilmoo hellee waan isin fakkaata. Kun jechuun suukanni namaan faca'a. Hoggaa aayilonni harargee dubarran harargee kana dubarran dhiise dhiirti hoggaadha keesse suukanni namaan faca'a. Kana duuba isin miizaana wayii kaasu kun yoo televezyiina irratti dorgomne isin wajjin maaloo inni loqonni isaa loqonni harargee nahawiidha. Laal nahawii akka dhuftee baati. Hin harkifatu kanatti hin jettu dhadhaa harargeedha tun. Laalame isin jettu. Waan. Antin dabarfatuu barbaadu atilleen idiitii yeroo gooturraan kutin. Osoo keessa namaan beeyne nama laalanii hiree namaa irratti murteessuun barbaachisummaa hin qabu. Nuti ijoolleen teenya parsantii